Akkam ture gabaabsiti. Kumni ishii sin jedheetu magaraa boqoqse. Garaa gaafa boqsu dubartiin ji'a sagalii garaatti baatti fakkaata. Lafa hojiitti dhaqee innaan laaluu asii dhaqee jabii jirti. Maal inni kun jennaan hospitaala Minilik geessine. Gaafa achi geessinu opereeshinii haa taatu kun tirfanjatiidha dha. Birrii sin qabnu opereeshinii godhuun barbaannu waaqayyo jiraan jedheen. Gaafa kanumanii taaddee jira mucaa sanyii jira. Zayitii dibataa naa fidaa paastarii fa'aa biraa paastarii fa'aa silkii keessa ni hojjetu. Kanuma bishaan kadhataa mana jira bishaan kadhataa naa fidan. Amma opereeshinii ta'uudhaaf daqiiqaa 30 bichaas ni kenninaa qophaa'aati qopheeffadhaa hiiqaamina nu jedhan. Achumaan ijoolleen dafayanii akkas naa jedhanii innaa bishaan kadhataa naa fidanii. Maqaa Yesuus Kiristoos obboleettii koo opereeshinii taatu deetan bishaan sana fuudheen afaan ishiitti dhageen mataa ishiitti dhagee irraa jedhe seetan. Hospitaaluma keessatti jechuudha. Hospitaala keessatti jecha. Gaafa irraa iyyuu maalitti gootennaan qoricha Yesuusin jedheen. Ameen. Waaqayyoon haa galateeffadhaa maqaa isaa ololaa jedhe. Kan maalitti goote sin jedhe jechuudha. Kan maalitti goote mucayyoo sana amantii ishii malee maal godhuu barbaadee seerri si gaafataa. Achumaan gajereen salootittan kaa'ee bishaan sana ittan dabalee irraa iyyee maxachiisee kanarra dooktoriin muluun naanna'ee natti yaa'ee maalirraa itti goote mucayyootti naan jedhan. Kanarra gara nama 10 ta'u dhufanii maaliif akkas goota amantii ishii malee mucayyoon hin fayyiti maaliif sodaattaa opereeshinii goonaa jedhan. opereeshinii goona akkamitti mucayyoo kana ajjeesuu barbaadda naan jedhan. Hin barbaadu kana duras immoo akka'uun keenya opereeshinii taate asirraan shintibeetii fayyadamaa turte. Akka'uun keenya jechaadha. Akka'uun keenya jechaadha. Yaa Waaqayyo gooftaa ammas dhibeen kun nutti deebi'uuf jira yaa Waaqa harka kee nurra qabi nu faana ta'e nu gargaari jedhee tabbaqa amantii dhumaanii. Ammas bishaan itti naqee nan baasan jedheeni guyyaan jimaataa finnee asitti kadhattanii fi sanumaan naqaa taatee waaqayyo. Beekana deeffadhaa biyya feessaati haalaleeyaa. Manni qorichaa maal goona jedhe gaafa jedhee maal goone. Manni qorichaa opereeshinii goone. Opereeshinii goonaa kanarra shintibeetii ji'a 3 asirraa fayyadamti. Akkoon ishees karaa sanaan shintibeetii fayyadamaa turte. Akkoon keenya asii shintibeetii baasanii fi asii fayyadamaa turte. Akkuma mirga kee qabattaa ergaansi qaba. Baratti jiraattu eebba darbaa dabarsaa malee rakkinni darbaa dabarsaa sirra hin ga'iin. Namni jiru mirga kee bal'ifa ergaa irraa tarii kunsii ta'uu danda'a. Eebba darbaa dabarsaa malee dhukkubii darbaa dabarsaa abaarsi darbaa dabarsaa iyyuma darbaa dabarsaa maqaa Yesuusin sirraa urgufeera. Yoo sirraa urgufaa narraa urgufameera jedha. Wayyaa keerraa urgufi akkoorraa sitti hin darbu afaarraa sitti hin darbu sariirraa sitti hin darbu narraa urgufi hin darbu jedha ayyaati. Sabooda achi baaftanii fiddanii mucaan kun opereeshinii ta'uudhaaf daqiiqaa meeqa ta'a? Daqiiqaa 30. Isin garuu amantiin maal achi baaftanii fiddan? Achi baafnee finnee tun. Gaafa dhufanii asitti ciisti naannoo kana ciifti turte opereeshinii ta'uudha waan jirtuu fi bishaan dhuguun qabdu mini? Bishaan dhuguun qabdu minaan si nyaatta guyyaa afurii. Sabooda ani immoo bishaanuma kadhannaa kanan irratti kadhadhee kennee fi isa silaa seexannii totaalii birrii meeqa sin gaafatan opereeshinii gochuudhaaf? Opereeshinii gochuudhaaf mana geliitti ammaa fi 40,000 fidaa inni isin ga'uu booda immoo 70,000 dabaltuudha. Garuu nuti isaan qabnu waaqayyo qabna malee. 40,000 fi 70,000 meeqa? 100,000 Harka kee achan na qabatta ayyoon akkaawuntii keerra birriin 100,000 jiraachuu dhiisuu danda'a. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin baasii gar malee haala sirraa qablateera. Eegamin jedhaa jirala baasii gar malee leemantiidhaan baasii gar malee jedha ayyaati. Mana koorraa cufameera jedha ayyaati. Amma mucaan kun opereeshinii sin taane akkuma tokkotti fayyaa baatee galaa jirti. Opereeshinii sin taane asii zayitii dibataa hin fudhanne isuma fayyadamne waaqayyo nu galateeffadha waaqayyo. Bareecha galateeffadha illee jabaa saayyaa namoonni gaafa sana argamutu jiraatanii garaa mucaa kanaa baay'ee guddaadha. Baay'ee jechuun guddaa ulfaatee ibsuun iyyuu ulfaata mana gaa ture.
Mee maaltu sitti dhaga'ama? Yeroo sana garaan kee akkasa ture amma garuu akka namaa deemuu dandeesse maaltu sitti dhaga'ama? Innaa sana danda'een deemu yoo isaan mata soodoo fudhamnaamna. Danda'ee achi akkana kana hin deemu. Yoo ol ka'u qaqqabu isaan mata soodoo na qaba. Saantu ol fuudhee gadi deebisa. Ishee. Amma immoo waaqa galannaa garuu kun faayyeen deemu waaqayyoon na galateeffadha. Mee galateeffadhaatu waaqayyoon haala gaariidha. Mucaan kun akkuma sina kaasee amantii ishee illee kanan turre seexanni galaafachuu ture. Galafachuu duwwaa biyyummoo miti birri 110 seexanni irkaan nyaadha jedhe hin danda'amu jedhee obboleessaa tokko jira irra isa gadi hin beeku imimmaan dhangalaasaa bo'aa maal jechaa turanii imimmaan jara kanaa garuu waaqayyo lafatti hin ganne akka sedheen kana dhagaafasan mucaan kun amantiin qabdu yoo ta'e amantii ijoollee kanaa ilaaleeti du'ii dhufe kun haa fudhe waaqayyoon kadhadhee har'a mucaan kun jirti monduun jirti monduun akka na qabatta awwaajji zarii keerratti baay'ee sana jijjiireera biyya feera jiraata jedhame biyya feera jedha ayyaati kanaaf waqtii guddaa gammannaa saatiidhaaf jedhee tan gaggabaabsaa jedheeni walumaa gala mucaan kun opereeshinii ta'uudhaan daqiiqa 30 tafee daqiiqa 34 duwwaa ammoo miti opereeshinii taatee immoo shintibeetiin ji'a sadiif karaa kalee ishee cinaacha ishee kanarraan akka bahu jedhamee ture birriin bahuu nan bise waaqayyo opereeshinii ta'uu nan bise waaqayyo mucaan kun ganaadha waan hundumaatti ganaadha umurii malee opereeshinii ta'uu shintibeetii akkatti baatanii deemu waaqayyo hambise sis waaqayyo waasii olchaa mee wal fana galatti fadha waaqayyo Haleluya. Barsiisaa afaan hojjetan dafanii achi sun fadhafan as garas kan jirani. Kanaaf waqtii guddaa gammannaa mee kanaaf waa'ee waaqayyo kun maaltu sitti dhagahame ergasii waaqayyo sakkattiin dhukkootti nama fayyisu. Yaa waaqa sana fayyifte baay'eetu galateeffadhee waaqa galateeffachaa. Galateeffachaa ta'e waaqayyoon. Ameen. Mi'a tokko boleettiin kee kun si fayyuun gaasana already amma gaasana induu tettee yaadaa turte malee fedhattee yaaddeen beektu baay'ee dhiphata ture garaan kee. Garuu waaqayyo moshi dhagee kun waaqayyo fayyiseera maaltu sitti dhagahama? Waaqayyo galanni isaan badii ammas bara baraan ololaa jedhu. Ameen. Duuti bakka masafaraa waan hin galchinu qabnu jennee yaadaa irra malee waa'ee du'a ishiyyuu miti. Biyya ormaatti duuti yaa waaqayyo gooftaa. Ati nafaana ta'e na gargaari yaa waaqayyo gooftaa. Mucaan kun illee amantiin qabdu kan koodee ati yaa waaqayyo gooftaa dheetan booyee isa makkatti dhaabannu kana boonyee maraannee duuti jennee maali waaqayyoon naa galateeffadhaa galanni isaan badii. Duusee miti maaliin arreeffa ishee keessaa yaaddaa ture jedhe garuu waaqayyo minuun waquma kana qabsitu gammadamne al takkaasaa. Mee oluma nanaati mee uffeedhaan al tokko bakka waaqa sinaa eebbisu fayyaa fi amansiin hin danda'e milkaa'ee gammadii akka waaqayyo bara gara eebbisu eebbifamaa magala qabaa. Haleluya. Waaqayyo isaa eebbisu namni fayyi akka ta'uun beeku waaqayyo guddaa isaa eebbisu mee daqiiqa 2-3 siniidha barsiisaadha isaan barsiisaa or supervisor waan ta'eef sa'aatii isinitti bunan gaafatu mee maqaan keessan eenyudha maal dhugaa baatu waa'ee maal dhugaa baatu gaggabaabsaati. Tole ani maqaan koo Gammachuu Tashoomaan jedhama. Asuma naannoo kana Addis Safariidha kan nuti jiraannu. Oolmaa waaqayyo nuuf oolee waaqayyo waan gurguddaa nuuf ooleera. Isaan keessaa waanuma sa'aatii keenyatti fayyadamuudhaaf waan gabaabaa isinii kaasa. Bara darbee isheen baay'ee dhukkubsachaadha kan isheen turte. Mana yaalaa geessinaa dhukkuban qabdu jedhu dhiiga ishee fudhanii laaboraatoorii qoratanii maal jedhu dhiigni ishee qulqulluudha dhukkuban qabdu jedhu isheen immoo dhukkubsatti. Waan godhu gaafa dhabnu kunoo charchii isaa godaatti yeroo sana achi dhaqnee paasteriin kadhatanii fi hafuurri hamaan irraatii iyyee ba'e jechuudha. Achumaan eebbisanii achumatti fayyite. Achumaan anas abbaa manaa qabdaa jedhanii gaafatanii ani achi nan taa'aa ture. Jetteennaan kootu jedhanii na waamanii lamaan keenya bakka tokkotti nuuf kadhatanii gammadeettaafi jennaan gammadeeraaf hin jedhee daa'ima qabdu godhachuu barbaaddu jedhanii godhachuu barbaadan jedheeni bara dhufu daa'ima keessan qabadhaati waaqayyoon galateeffadhaa nuun jedhanii kunoo daa'ima qabannee fuula saba waaqayyo dura dhaabbannee irraa kanaaf waaqayyoon nu galateeffadhaa. Nama amaneef arrawaatu ta'a.
Harka duwwaa dhufte har'aa konferensii paanutti garuu maqaa Yesuusiin harkatti baattee dhufte. Mina misirraayyuu dhiise ati fudhadhu nama akka ta'amaniiti waggaarraa yeroo akkasii waan eebotaa jirtu waan hawwaa jirtu sana maqaa isheen harka kee keessa tuuseera. Meeshaa tokko amantiidhaan fudheera jedha ayyaati. Dabalataanii bara kana immoo jechuudha. Daa'ima biyyatti godhatteetu biyya turtee dhuftee torbee tokko caalaan turre ammas nu dhukkubsattee ammas mana yaadaan geessine mana yaalaa buufata fayyaa samiitiin jiru sana geessine toonsilii wayiidha jedhanii akkasumatti qoricha amoogizaawii kennaniifi garuu isheen yoo galtu simu dhukkubsatti na dhukkubetti waan goonu wallaallee ammoo kan dhuunfaan geesse ajooraa kan jedhamu jira naannoo samiitii gara saafarii jechuudha kan daa'immanii fi haadholiiti achis nan geesse achi geessinaan laaboraatoorii dhiiga ishee maal fuudhaniitu ayi waan goonu qabnu nagaadha dhiiga ishee keessa homtuu hin jiru nuun jedhanii hin gallee ammas gallee jennaan isheen takka fayyaa taatii takka dhukkubsatti takka nagaadha takka dhukkubsatti waan goonu wallaallee ammas torbee tokko caalaan turre buufata fayyaatti deebisne maali isin torbee dhuftan miti jettee isheen yaaltu jechuudha dhufnee turre garuu nu dhukkubsatti jenna ilaaltee ammas gaafa laaboraatoorii maal jedhaniiti maal si gochuu dandeenya ree kunoo bu'aanii qorannoo ishee dhukkuba qabdu jedhaa nu jedhanii homaa ammas deebinee akkasumatti hin galle inuma dhukkubsatti takka nagaa taati takka fayyaa taati isa dhumaa jechuudha ayyaana kana jala jechuudha ayyaana borumtaan jiru ayyaana gaafa 29 guyyaa yaadannoo dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha gaafa 28 baay'ee itti muddee jechuudha waan nyaattu nugduu mataa koo keessa na ciineetti harka koo jetti miila koo jetti garaa dugda jetti lafti isheen inni manni hin jiru fuula waaqayyo dhaabanneen somnu waan goonu gaafa wallaaluuti guyyaan isaa jimaatadha ani ganama hojii deemetaniin hojiin guyyaa sanaa badaa antanii miteeyyuu waanuma ayyaanaaf ta'u waa tokko bituudhaaf deemeen ture ganama waan jettu yeroon bahe jechuudha waa sana qabadhee yeroon galu sireerraa lafa buute mucaan sireera ciisti isheen immoo lafa ciisti yeroon galu jechuudha maal taate natti dubbattu maal taate si dhukkuba natti dubbattu mucaan sireerraati boossi nama hin qabnu akka carraa immoo biraa jechuudha anumaaf isheedha daa'imman kan nuu qabus hin qabnu ani waan godhu wallaaleetanii naannoo isaatti jaha akkas torbaan ta'a bilbila paasterii fa'iif illee bilbileen ture jechuudha bilbileetii jennaan yaa wal dhaga'uus dhabne yaa waan godhu dhabeennaan qaamaan asuma dhumne jechuudha inni hartuun nudduu hin dubbattu ofuma koo mucaa yaa wayyaatti uffisuun daa'imni nama rakkisa baay'ee daa'ima irraa miicuu gaafataa uffatatti uffisuu gaafataa daa'ima kana hin boossi isheen armatti qabuu hin dandeessu yaa akkuma ta'een ofii koo daa'ima kana fuudhee dhufee asii yeroo dhufu charchiin gaafa sana ganaman ture natti fakkaata cufaadha asii barree kana qosoqqosnee jennaan mucayyoo durbaa tokkotu nutti bahee sagantaan irran ture paasteriin faas hin jiranii jennaan hin turre amma hin jiranii isaanii nuun jettee waan goonu dhabnee kunoos barree kana jala taa'aa ture jechuudha miira gaddaa keessa galle jechuudha waan goonu dhabnee ammas achi deebinee gara manaatti gallee ammas baay'eetti cime gaafa mana galluutti cimee kanan jettu sanan jettu ani mucaa faananti ni jiraata akka isheen bishaan naa kenni qofa jetti bishaan qofa jetti waan goonu gaafa dhumnu ammas galgala immoo sagantaan jira ammas meechi deebineetu sagantaan jiraachuu danda'a galgala kana immoo jenne guyyaan isa jimaatadha borumtaa ayyaanaa jechuudha gaafa dhufnuuti sagantaan dhugaadha jalqabeera dhufneetu toora lammaffaa kanarra as teenye jechuudha gaafa dhufnee as teenyuuti amma gaa nabaas jetti nandeema jetti kan isheen dubbattu qofti bishaan jetti baay'ee dhiphadha sabni waaqeffata ani ishee faana baay'ee dhiphadha daa'ima nan qaba obboleessa keenya fiqiruutu akkas ta'a jechuudha gaafa waan godhamu fiqiruu harkaan ofitti waameetaniini hin dhufee maalidha jennaani ayi baay'ee dhiphachaa jirti dhukkubsachaa jirti bishaan jetti mee bishaan naaf fidiitiin jedhee ayi bakka bishaan qofa miti mee paasterii bira dhaqaati jedhee biiroo nu geessee ani mucaa fuudheen ka'ee isheen of dadhabdeetti bakka ofuma isaa ofitti hirkisee qabeetu biiroo paasterii faa nu geesse achitti waaqayyoon kadhatanii fi hidhaan bara dheeraa guyyaa gaafa sanaallee induuti har'a ajjeefna turre jedhaniitu kan isaan jechuudha namni ayyaana ayyaaneffachuudhaaf waan garaa garaanti ni jedha isaan immoo hafuuronni hamoonni immoo itti nammaniitu ishee ajjeesuudhaaf har'an dabartu ture karaa jedhanii ishee irraati hafuurri hamaan kun iyyee bahee guyyaa gaafa sanaa akkasittiin du'a oolte waaqayyo isa du'a oolche kanaaf galata nuuf galchaa Gabaatiin jara kanaa utuu yeroo waraabnee
amma isinitti agarsiifne simboosisa maaliif isheen amma wayi mucaa dhimma hin qabdu inni takka mucaa baata takka ishee ofitti qaba mee warri mana qabdan yaada haadhi mucaa armallaattu yoo ta'e rakkisaadha mucaan kun reef jemmee qaba reef jeeshan nyaatu mallee laatanii fi mucaan tina jedhan miti takka mucaa harkatti qabata isheen immoo already sirriitti dubbanni malee already bakka sammuu iddoo gadhiiseera bishaan duwwaayetti waan biraan haasoftu gara tokkotti ilaaltee nama ftuudha gara waaqayyoo baazwee silalleen dubbatinaa jedhanii ture maaliif haaluma itiksiitiif jechaadha waggaa darbee jedha Abramaan waggaa darbee ishee ajjeefanna jennee isheen urkaa baanaan bakka ishee kanuma keenya ajjeefanne nasini galedha dhuguma immoo nama isin beekatu deemnii akeekachana qabatta waan dubbadha warri si ajjeefna jedhan walitti galagalu ishee nyaanna turreetti dhinnee kan keenya nyaanne amma immoo ayyaana waggaatiin qopheeffanne jedhan olaanaa mucaan kun olaanaa moo nama induutire induuti merga masin bara qabaatu butaan akka mu'ame dhageesse taa'ee jedhaani baga gammadde jedhaani na afuurramaan afuura hedduu ture afuura tokko lama sadii miti afuura baay'ee lakkoofsa hin qabne ture afuura sun afuura ani kana de maqaa baay'ee tarattaru ture gurri ishee inni ga'u ture isheen gabaabsee dhufe dubbatu kana sammuun akka tokko ture garuu waaqayyo wal fanarraa kaasee an inni isheen amma akkatti mucaa ofitti qabdee jirtu anaaf dinqiidha mee galateeffadhaa sanama fayyisu waaqayyoodha haala mee isheen gabaatti wanta kanatti yoon dabale gaariidha biraafuun qabu jettu yoo qabaatte gabaabsitii daqiiqaa lama Ulma waaqayyo naa godhee baay'ee guddaa kan baay'ee guddaa lakkoofsa hin qabnedha. Waaqayyo na gargaaree silaa yoo na gidduu jiru ture. Waaqayyo na gargaaree bara 2000 yoon irra deebi'ee dubbachuu baadhee bara 2014 waaqayyo ji'a sadaffaa ji'a lammaffaa keessa du'a koo ture. Waaqayyo isa sinarra dabarsee bara 2015 immoo yoon gabaabsee dubbadhee gaafani torbee dhufuu kanatti torbeenani as ga'ee biyyaatti addeeruu kanatti afuruma kanaan qabame xoonsinii fakkaata garuu laphee koo kana na cufaa mataa koo kana baay'ee na ciniina gurri koo kun hin dhaga'u gaafuma dhufu gurra koo kana na duuchee sammuu koo kana keessaa baay'ee na ciniina ture. Danda'ee dubbachuu hin danda'u inni hojii dhaqee ganama wama ayyaanaaf ta'u kana barbaadu iyyuu achumarraan hojii dhaqee achumarraan deemee ture. Daa'ima kana akkuma miidhee qabuu hin danda'u maal jechuu hin danda'u kophaa koo lafan ciisaa dubbachuu hin danda'u namatti dubbadhu hin qabu. Waaqayyoo harkuma isaatiin na gargaaree waan tokko dubbachuu hin danda'u akkuma isaan jedhan bishaan qofa bishaan laphee koo na gubaa bishaan qofaadhaan kanan iddoo kana ga'ee afaan koo bichaan adaraa akka hin duuneef Paaster Mitikuutti nageessi bara darbeessi isaan mannaa kadhateen harkaa ba'e adaraa Paaster Mitikuutti nageessi jecha kana qofaa yaadadha. Sammuun koo hin jiru waan tokko yaaduu hin danda'u sammuun koo gar tokkotti na goga ture. Akka kana miti akka isin gidduu dhaabbadhu kana miti baay'ee jireenyi koo baay'ee of dadhabaadha ture. Waaqayyo sammuu koo sammuu nagaa godhee daa'ima kanas akka qabadhu godhee kunoo fuula keessan dura na dhaabee kanaaf baay'ee yoo akka kana nan dhaga'u waaqayyo na gargaaree gurra koos gurra fayyaa godhee jireenya koos sammuu fayyaa godhee kunoo fuula saba waaqayyo dura na dhaabee kanaaf galata waaqayyo. Hallelujah. Abramaan guddaa sana akkana jedhe atimmaa jedhe nayyuudha lolaa ture ni atimmaa waan baay'ee nu gooteedhe keessuma safara kanatti nu taphatteedhe namoonni har'a kaataan seexanaan taphattu malee seexan isin hin taphatu. Amin jennure zarii keenya fixaa jirtaati amee zariin kennu zarii seexanaa fixaati. Yoo namoota arguu gaafadhaati hallelujah. Ilaa seexan isin hin taphatu seexanaan taphata iyyaami jedhaman tilaani. Kanaafi qoosaa miti dhugaa dubbachuufan akka obboleettii tokkotti yoo naasee mucaan qabattu inni kun amma ishee qabama mucaa baate.
mucaan immoo jira jeeshan isheen immoo baazoo anuutu gaafa arginanne nama kanaan dura argee beeku waan taateef bu'uura tokko matti jigee jira yoo dubbatte duwwaa bishaan kan garuu Waaqayyo irraa nama haasa'uu danda'u godhe gurra diinii bukkite fayyisee nama gidduu dhaabee meesha kanaaf galata jabaa saba gara haleluuyaa. Waan guddaadha naan ture tokko malee nur kanaan duras nurkaa baaftee jennaan itti dhiibnee kan keenya nyaanne. Kottu beelaa nama tokkoof ta'e ergaan kun si wareeggatu ati duutu kan isaanii nyaatu. Namni jiru joo si wareeggatu ati duutu kan isaaniitti deebiseera. Iyyaame wal faana ameen jedha ayyaati. Nana manaan waan namni tokko bara jiraatu haasa'utu har'a sa'aatii 9 asitti ta'a. Malenna Waaqayyo nama tokkoof jedhee irraa facci'amaan kaasanaan jedhe Waaqayyo. Ila alangaa samiirra naannee akkanumatti kennamtu nargi malenna Waaqayyo nama waan salphina oolchuu qaba warra salphina eegantu salphatanaan jedhe Waaqayyo. Jedhamee waa'ee koof jedhee jedhanuma simbira qabaati. Girri hamaatu ta'a jedha. Ila lola jabaa tokko ta'a maaliif beekta si salphifnaa jedhanii Waaqayyo irraa ittiin deebisa jedhee iyyameeni. Kanaafi ilmi Waaqayyo maaliif mul'ate jedha hojii seexanaa diiguudhaan mul'ateera jedha akka qabadha ilmi Waaqayyo jedha hojii seexanaa diiguudhaaf kanaaf hojii seexanaa ijaaramaa moo diigamaadha kan dabtaraa ijaaramaa moo diigamaadha kan budaa ijaaramaa moo diigamaadha kan dhibba jaabjatami ijaaramaa moo diigamaadha yoo diigamaadhaan maqaa Yesuusin diigameera jedha ayyaati. Mucaan baazoo haadha duwwaa miti sa'aatii maaf sodaa makoo kan godhu malee mucaarra jirraadha mucaan kun isin duuti. Dur tokko dhabne waan ta'eef lamman ishee wal faana wareegganne nyaanna ayyaana waggaatti mulluu ishee affeellannaadhaan Waaqayyo garuu isaaniif hin dhiigeedhe. Kanaaf nu walumatti qaba galateeffadhaa isinis galateeffannaa guddaa akkasuma eebbisu. Wanti tokko fedhan ishee buusa hin gallan. Kana qofaayyuu miti Waaqayyo waan gurguddaa nu godhee bishaanuma nu iddoo kanaa fudhannee galluuni. Waaqayyo antuutallee nutti ergaa turanii ilbiisota garaagaraa nutti ergaa turanii ilbiisonni sun hundumtuu dhagaa yookaan mana dhagaatti qaqqabatu ture. Bishaanuma yeroo isaan lallaban ture bishaanuma asii fudhattanii galtanuu gaafasi mana keessan keessatti naxxanuu ilbiisonni adda addaayyuu mana keessan keessaa hin dhumu jedhanii lallabaa turanii. Bishaanichallee gaafa nu fudhannee gallu habduu gootii nana argaa ture ilbiisa adda addaatu dhufee mana keenya yaabbata ture waan luqquchi caacullee kan fakkaattu girgiddaatiin mana keenyaatti qaqqabatti ture achumarraan saabii sagalitti ka'eetanii nan kadhadha ture caacullee kan fakkaattu mana keenyatti wanti keenya girgiddaa keenyatti jirtin jedheeni ilbiinni kun hin mul'ata bishaanuma si fuutanii galtanii mana keessan keessatti naxxaniin iyyuu ilbiinni kun baay'ee mul'ata jennaan caacullichi girgiddaa qabatee jira ture maqaa Yesuus Kiristoosiin sin ajjeenne irra jennee gadi baafnee ajjeemna turre hundumti isaaniiyyuu hin dhumani. Ilbiisonni sunis hin dhumani bishaanicha gaafa fuunee gallummoo hantuunni baay'ee nu rakkisa ture. Hantuunni sun baay'ee nu rakkisa ture bishaanicha gaafa nu mana keenyatti nu koormeesii keessaas baay'ee baqatee mana keenya keessaas hokke ammas guyyaa gaddaas deebi'ee dhufee hantuunni sun bishaanicha fudhannee galle iddoonni bu'eeyyuu hin dhabne. Kanaaf namni gara waldaa kanaa dhuftan dhaamsan isinii qabu. Paasterii kanaa Waaqayyoon akka kadhattanii bira dhaabbattan hojjetoota waldaa kanaas akka bira dhaabbattan kanaaf dhaamsa isinii dhaama akka kadhattaniif Waaqayyo akka isaan gargaaru akka hundee isaanii lafa qabsiisu akka hundee isaanii biyya dhaabchisu akka mandara seexanoota Waaqayyo Addis Ababaa kana itti diiguuf mandaroota tigirti mandaroota seexanaa Waaqayyo akka inni diiguuf kanaaf sabni Waaqayyo waldaa kana dhuftan adarraa of eeggannoodhaan gara waldaa kanaatti akka deddeebitan bishaan waldaa kana jirullee akka mo'ichaatti akka itti fayyadamtan adaraa
waaqayyoon ni galateeffatu. Okay, medul antu disunga barufu mal fasir rakis. Manuma kana dil goda. Ini dah. Korne sirotan. Korne sirotan yang musalena na chuli. Ini fika mana kes? Korne si makara tu makan tu nasi goda. Amanju. Amanju rusaki. Ada cuma tiga bata. Ada gal dapat raftu. Afurma ti bapa tapi dia berera. Masuk na amin jatani. Farfata tama makan jadi dure curaga. Wanti nu inergan nenjure de. Bisa kami ni jurun ergulan denya. Arga suka fata. Namon narra duftani wan bare kanara nafa kana ta ajartam misracho karate diem de jaweli bau. Karate diem de yes. Aruma jalqabe namatu misracho tokko daga. Safara keetti ajjeesanii naannoo keetti gatu wanti du'e suni waan mana keerraa du'eedha. Minamonni wanta kan tuta wesirra gitu argo gafadha wanta kan tuta anayyuu mara kita jirta ome olma ka dhaabadha nara kisartu wanta kan tuta mana go geessa biitti hirribana danqi godhatan ibad wanta guutuu ta'e adumu argo gafadhu Abidi rakkatte bitte siduuqa kan nyaatu wayyaati rakkatte bitte siduuqa kan nyaatu arra jalqabee nan jedha abboomeera girgiddaan mana keetti abidda ta'e isaa nyaatu. Thank you galateeffadhaa taatumeera. Isinoo booda amantiidhumaan bishaan kana inni iyyuu kan dhibba tokko lisee lafi ture ndaante bishaan kana amantiidhumaan qabadhaa jalaa. Indandama bazuwai Yesu doke se ije namchati gafate bena jendin ufenje nem mani doke gana doke bulbulu matu gese fayin jeru nam fayo chatwe garu akamana nitina mata nama seberatin amantin ko gafesi tita uyarani akana manetina ta jarani yaros sifu dengala dua titidimo woyake kaben fayait lato man tijarat jatuh kau tu mata dokuba man dunia tu bayi dokuban akar rakai darah ilu bagura tu kan enan muncak aku acinan dokuban malah enan dudara enan kai dan malah masa si dunia bang kesan mata itu kan kesan enan lalu dokuban nak kai jadi dan aku aman tina mat galau galau setima akak teman tezi bayi syakir minam ni akak nama ni nata itu isi arah buah apa kamu mau icambat minam ni gambaran. Thank you. Negara naka wakil sinari sumber dari badati. Ucap pun aku jatuh. Belum sih zaman nak kira kira. Wakil sinari semua negara kita pun negara. Hallelujah. Namni karaa baay'ee fayyaa kun immoo ija hojii hafuuraati waan ta'eef ija hojii hafuuraa ukkaamsuun hin ta'u basii taraan yookaan maqaa namoota galmaaniiti jenneeti malee dhuga baatis dhuguma ta'eettanii shakkitan hedduunsaa kan waaqa ulfina isaatiin godhe hedduutu jira. Kanaaf waaqa guddaa sinaa eebbisu eebbifamaa jechaa